eenyu naa gahiidha. Abbaa keetiin beeka. Takkoo Maatii. uummata dhiggeedha. Hoggala itti laala kiishuma keessa naa keessa baabaa keessa. Baabaa keessa keessa keessa. Keessa keessa. Keessa keessa uummata ta'u. Saantaa keessa. Shaantaa keessa naa keessa. Akkasitti awoo daawwattoota hawwattoota kiyya arraan tana laal fuutee bakka shaantaa keessa akkatti hoggala isiin akkatti keessa keessa jarri ifaaf deemanii dhufanii bakka ati jirtu si fuudhan. Hicha hisan maal dhufanii si fuudhanii mana kana hin baatu hanga isaan dhufanii. Garuu fana. Garuu fana. Waan gaddaa waan ajaa'ibaa tana jechuun dhageenya jechuun irraa ibsiniif gabaasuu takkaa'u fatihaaf jechuun baariif himuudhaaf jechuun tanaafin aspee fatihaa jechuun telefoonii keessa simbuu baari telefoonii keessa simbuu yoo akka taasaa jechuun deemta jechuun fi baari jechuun wallolaa jirtanii telefoonaan jechuun hogguu viidiyoo sammartee gallaqiftee micoota jechuun najjaashii fuudhee micootee najjaashii fuudhee. Taanni kuni waa ammallee jechuun nu dhiifne deengatti jechuun maneedhaa keessatti jechuun dhufee jechuun akka saayiboota isaanii tokko jechuun maneedhaa keessa naqee jechuun sunillee jechuun na taphatee jechuun akka manee na godhee jira. Garuu immoo nu jala kaa'anii jiranii rabbiin nurraa haa dhorku amma jechuun fatihaa fi baaritti deebi'anii jiranii anillee jechuun waan maneedhaa keessaa jechuun injifadhee jechuun gaaraa jeefee jechuun namni hundi jechuun walumaan.